Narra gammachuun si jechaan waan biraatti gammachuu ajaa'iba hani fi bal'oo. Kun mabruk. Rabbi nagaan si haa eeguuma. Akka namatti argamu kala isinif jedha wajjin taa'e maaliif? Dura luka bari waa. Hangala tuwa. Gunda lala. Lawa samaat waa mijaan waa bira jirra. Waa gurbaa gara abdiin bira itti yaa. Waa daawwata kan jala laanii ni bira jirra. Si beeke. Waa maashaallah daawwata kan meri kutu laalame. Gurba moo intalaati beeke. Ani beeku doktora beeka. Narra gammachuun si jechaan waan biraatti gammachuu ajaa'iba hani fi bal'oonis. Gammachuun sammaal jettan mee gammachuun sammaal. Mee beekaa jechuudha. Mee daawwata keenya gammachuu san beekaa gammachuu jechuun bal'oo fi jechuun inni gurgurtanii gammadanii maal godhanii fiidoo sana duratti maal isin jedhame bal'oo fi jechuun hani maal godhute mamme hani noo maal jechuun mee ruusa mokoloo gara qabdu. Nama sanuu jechuun nama caalu gara qabdu nama caalu. Injoo caalu. Tokkuma. Ilma abbaa caalu. Si caala eegaru. Ilma abbaa caalu tokko. Si caala. Ilma abbaa caalu tokko. Si caala. Si caala. Dubra bara mucaa waan gara qabdu dubra jenni. Dubra. Maal qabaachuun dubri? Laani. Mashallah. Dhaqee amma fa'a. Mashallah. Akka naan jettu sanii miti bara. Kuni waan naaf adda bee bara. Waa kuramaa wayii si kijibaa jira amma bal'oo. Ati kijibde kaaye. Jecha kam? Waraqaan qabaame. Hin kijibne akkamitti hin kijibee garaa qabdaa akka rajaalan baanu. Rajaallee ati dhaan jechuun tarasiin qoose malee rakkoon qabu. Akka garaa qabdu akka waan hin bal'oon qalloona garaa qabda maala garaa qabda sama garaa qabda minaamin sun jedhamu tajaajila maaliif qulqulleessee jechuun kun kaamera waan itti gartee jitta si garsiisee akkuma si geessee si kaappii si godhee minaamin si godhee daawwata keenya jechuun irraa wanni as baaree akkatti bannuuf hedduu takka jechuun gammachuu fuula keenya irraa ni beektan jeeti yaada maaliif haniin ulfootee jirti garaa qabdi maashaallah mabruk jaan rabbiin nagaan jechuun si eegu ilma gaarii si hanu jaanii ilmi gaarii san dhalatee jechuun haadhaa fi abbaa saladii jechuun akka shari'aatti illee jechuun nama sheekaa nama Aalima. nama Afrikus Quraan nama jechuun nama tolu nama miskiinaa tolu nama jechuun duraanuma ofisii kanaafuu tolee qabu ilmoo abbaa fi haati gatteetti gatteessu ta'e haadhaa gabba gattee caati ta'an rabbi haa godhuun sin jee akkasii hangam takka gammadde mee ani mee gammachuu jettan jechuun gammachuu akkana Akareem tare jechuun karatti kaachuu. Wanoo kana. Natiisan maaliif? Bas ganaa eega mucaa garaa qabaachuu beeku. Suutaan haasa. Hin fiigu. Suutaan haasa. Wayi kunoo nagee taate maashaallah nagee taate. Gurbaa garaa qabaannaan kan namni suuta deema. Maaliif? Yoo jechuun yookaan. Isaanin naan deeman. Ilma suutuma deemsin jenni. Suuta deemi suuta. Taayi. Suuta rafi. Waan takkaas hin dalagin. Akkamatti dalee nama harka isin dalagattaa? Waan takka hin godhini. Nyaataa hin godhatin naan jaan. Gurbaa garaa qabaachuudhaaf. Nyaataa hin godhatin. Yoo dubra garaa qabaate wanta goota yoo nyaata garaa qabaate. Amma silaa dhalaa taate maafi mushkilaa itti yoo baatellee dhiira kuni waa takka hin dalagin. Akkamatti haa nyaadhu? Mee daawwattoota kan nyaachuun akkamatti taa'anii nyaachuun ni taati? Nyaata illee uffata. Noo kusan. Dukaana mana gabaatee yoo takka illee Waan takka bitan. Si godha. Inuma dabarfannaa biraa sun dhufutee maafa. Laa. Akka du'aan beeku sana osoo hin ta'in. Akkas osoo hin taane amma kun dhagee kun waan bareedaa bara. Wanni bareedaan kun maali yoo naan jette. Yoo dhalaa taate sirraa baates maafi mushkilaa naan jette. Yoo taate Wanti maafi mushkilaa naan jette rijaan. Aboo ilmoon takkuma yaaqee. Ilmoon tana isinis takkuma hundi takkuma. Nabsu. Garuu rabbi si yaadisu rabbi si guddisee jechuun rabbi nagaa hamchisu. Dhalaara rabaa hundisu. Dhiira garaan qabdu beektaa hundi. Gisee ilaalan. Gochire te ogaa sabzamu. Warri cheekaap hojjetan. Du'a maa osoo hin dhokare. Biyya rabaa Ati kam dhalaa osoo hin jakkamu ilaalta. Dhalaa keessa eebbida. Jaartii biroo seenan ilaalummaa qabu. Mamnuu aboo Itoophiyaan jirtu bara. Omta kistee ilaala jechuun kistee ilaala. Hin ta'u mamnuu. Ulaa kuna laa mamnuu gadi deebi naan jedhan. Eebbi wallahi. Eebbida. Haala ka'eega. Waayi maashaallah. Atuma asirraa yaa fi daawwatu ta'e jechuudha hedduu tokko gammanne jirra hedduu tokko jechuun gammanne mirqaana Dhalaa nama hundi dhala garaa qabdi. Ati dhiira garaa qabdi. Takka bichaa dhiira garaa qaba beektaa. Ni gammadde iddoo sana akka Nama kudhanan san wajji ol nunaa kan san keessa. akka gadi gammadde. Garaa isiidhaaf yaadaan. Inti koo isin hin jette tamaam nun jette. Tamaam isin jette koo isi jechuudha. Ganaa. Rabbi isin kan jechuun rabbi isin kan information Hedduu kan. dhalaan hundi ganaa. Maaliif waan rabbiin isaanis kan Guyyaa akkam dalee dannaan jaa dhalaan araba gowwaa.
guyyaa akkam daleedanii. Gol daawwatu bira ta'uu hundaa naasanii. Daawwattoota adda Mee amma gammadi kanatti kina. Isaan hin dhagee. Daawwattoota isa garaa garaa. Guyyaa akkamii kan ta'e akkami. Isaan hin naan jedha laarafaat jedhe gowwaa mi haramni. Gowwaa. Guyyaa akkam daleedanii. Mee amma gajjiin garsiise mee. Kuno mabruk. Akkana kabajaa. Rabbi nagaan si haa waa dis khalas. Daawwattoota akkasuma akka namatti argamu khalas. Isiniif gaa daawwattoota taa'e maaliif? Haay. Dura muka bari waa. Akkam. Hanga laltuwa. Hogguun dhala laalani. Maasirratti. Dhiisire. Eenyu isa nani moo? Na qofa. Nama gurbaa garaa qabu moo? Bargani akkanatti. Inuma akkatti harkatti ilaalin jeni. Harkaanuu akkana tuuta. Akkana jeeni jaan. Akkana hin jeeni. Usii taa'e. Akkana moo? Tolfaddu miila diriirsaddu. Nuti yeroo taa'e mee? Waa hunda si jalaa kaa'u. Hayyee hoo maqaddoo siin kanna. Hoo. Miila jala ka istiraasi. Kara. Hojii. Kachi godhu. Daawwattoota nyaara akkatti koo jira daawwattoota nyaara. Mee karas gadi daawwattoonni. Enjoo. Abbo daawwattoonni. Mee. Lawsa waan dhadeesse ka. Loosa maat wayi michoo nama bira jirra. Maal. Wayi gurbaa garaa qabdi ni bira itti yaa. Haay. Wayi daawwattoota nyaara laanii ni bira jirra. Si beeke. Wayi maashaallah daawwattoota nyaara mee kutu laalame. Gurba moo intalaati beeke. Ani beeku doktora beeka. Diktoori doo maali beeki. Naa beeka. Si beeka. Dhaka. Wallahi. Si maali beeki. Dhamaatu beeku fuudhees ba. Dirquma Diktora si godhe. Diktora hani maashaallah. Dhugumatti. Diktora hani maashaallah. Dhugumatti jechuun achi keessa laaltee jechuun laaltee waan baay'atee beekte jechuudha. Osoo nuti turu laalin hin beeke. Wayi diktora hani maashallaati. Rabbi si haadhisu. Rabbi si haa guddisu. Amin. Rabbi nagaan si haa eegu. Amin. Kula amin. Jawutti jiru. Yaa oomishaa. Inuma leenca taate kanatti dhugumaan leenca akkam godhu. Akka. Maashaallah. Ganaa bara. Nama gaarii taate gadi hin bahin. Usii ta'e. Dhiifa dhuchis. Duraanuu mana siffitu jira. Mana si nyaachisu jira. Amma siffinna. Waata qayyaatin. Ta dur hin taane jaane. Ammallee siffinna. Amma waan isa ta'e waan si baasu hundi hin jiru barma. Ma biddeen qofa si finnaami. Akkam. Roozii mufaa si finnaami. Maal wani bira? Akka tura amma bakuleen fedha. Mixaayisiin fedha. Raafuun fedha. Boo haalaan fedha. Haalaan as dhabe. Ashiita bishingaan fedha. Ashiita boqqolloo fedha. Maal inni Ashiitti boqqolloo jira ka bishingaalleen dabamu maafi mushkila. Boy guyyaa qaba barbaade badee beekamu. Ashiita bishingaan yoo isa xarawutti. Wanti yeroo yeroo isatti guyyaa. Barbaade ashiita boqqolloo guyyaa isa. Akkasii fidee kan boqqolloo. Hai, amma salkan bar halkan sa'a saddeeffaa haatee nama hirriba haatee. Ruuzaga. Ani ruuzaan fedha, shooroo fedha, shooroo marqaa fedha, Burustee fi ruuza. burusiin fedha. Ammas mixaayisi fedha mixaayisi. Mixaayisummaa kanaas jedha abuti mixaayis kana. Daruuri. Namni garaa qabu hundinuu jaarsi waa hunda fiffiduufi qaba. Kabajamtoota Ati bara amma duraan akkasitti hin beekne. dabarfattan yoo akka kiyyaa dabarfattanis waa hunda xalaban daawsa. Garuu maal beekama akkasuma ta'e. Halkan faaza 8-9. Laili san gisee isin irriibaa kaastee ilmoon isin Ati bara wayii Daruuri gisuma isin san keessa godhan ergatan beekama. maaliif jennaan laa gisuma san gisee nama ergatan san bareeddu. Ati bakka irraa bittu hin jiru mi maxaafni hundi Ani na beeksisee meetaa na beeksisee. Zaa Gowwaa takka. sagalee kudhan wanni biraan jirtu fuulii bishaayii yoo argatte malee maxaafarra kubsii hojii. Ay carraa. Barbaadee gisee dhabe akkana mana deebi'uun isin taatuuf himi ala buleessuuf fidee dha. Abo waan baran na goote moo. Ati bar silaa jechuun silaa gaasan gara qabachuun beekte. Bar silaa muqarra lafa itti taa'u. Nin fedha zakkoo balloo kiyya din fedha maarree fedha. Banni bochaa. Ani waan san yoo logar ammaas beektaa wanni logar galee anneen beekaa mire yoo waan san ofitti baadde ni boqotaa bar. Guyyaa takkamee beektaa. Ashita qoloo guyyaa takka kan fitiin kan tokko. Goroo onna boqoo maarree kan inni eegas giddee beechuun warra ollaa irratti dafa. Na guddate malee nan boqoo. Akkana siitee garaan kun tokko korotee dhaaboo boqoo maarree ta'e anniin beekaami waan dhalaan bokkuu gara qabdu jechuun waan gartee feetisan fiduu qabda. Yoo hin fidiniif garaan dhugumaan boqaa. Dhugumaan jechuun waan muslima ammas yoo akkumatti gartee ilmoo isaa qabatti gara heena fa'aa irra maaliif waan san feeta jirtii bire waan akkasiisan jira. Daawwattoon kan jechuun amma hedduu beekama. Mee nama garaa qabu jechuun yoo waan takka feesisee gartee waan san hin fitiif ijaarsi yoo akka waan akkasii mee maaltu itti mul'ata maaltu dhagahama hedduu takka jechuun gaanuttis jechuun kunuunsinee bu'aasinee xaxabachiifnee nama lolu aara hundarraa walichiifnee waa hunda binnee fi itti fiduun kan isa maal beekta keessa dhorkine jechuudha.
yookaan keessaa gabbuutii isiidhaan beektu yoo hangas beektammoo akkasii silaa isheen horreete hordoftoota kiyya isinillee dhugumaan isiniin jawarreen dabarfannaan akka kiyyaa shawwaddees kan shawwadin illee osuma beeytanii gootaniis ka dabarfannaan gisee isini jirtu leeyilii faa gisee waa isin feesis laa geenan teenye takka akka jettu gisee dabarfannaa sana itti jirtu gisee leeyilii waa feesise laa amma kaaseen erguetteetu boosuma akkana jettuuti akkasuma bulti. Hooy aduree kasii akkasin ta'ina ergadda waan bixalamadda maaliif silaa beekte jechuudha silaa beekte amma silaa keessatti dabarfannaa beekte ilma wuuyi na gootaa'u akkasii bareedu osoo hin beekin amma alhamdulillah mi'aa ilmoo tanaallee akkasuma beeka alhamdulillah yoo akkasitti isa dararree malee amma booda beeka kalaas amma booda beeka taamma dura si jawwanne rakkoon qabu rabbi nu araara garuu waan akkas hin goone. Na guutan akkam ilmoo baatti sadi guutuu fixxee baatee afursan akkam innatti ni min andila kana uumaan beeku. Si shabuutuun dirqama barkuun jechuun ati maaliif namni ijoolleen kun beektaa akka tokkotti barre ni beektaa maandisoonni gartee beerree alaa qabdu kun minaamin kun akka maleetti jechuun nurra taphata nuti illee jechuun tolchina jira jechuudha. Intolchini balleessaa. Beekna jira. Haadha gurbaa si godhuuf immoo haadha gurbaa si godhe bara. Nan godhe moo. Haadha gurbaa si godhe bara. Beekne. Maashaallah haadha gurbaa si godhe. Beekne isin. Akkam boo ashitti ta'udha maara ta'udha. Nuti osoo beeknu kasi kun tasifannee bara. Daawwattoonni kan jennee kun obeelloomee hin beeku balloon akkana kanaa jenni. Balloon ni beeku moo hin beeku. Nama hunda beeku balloon. Koomantii jala naa haa. Ayiwaa itti daawwattoo jechuudha. Balloon ni beeka yoo warri jettanis koomantii godha warri hin beeku jettaniillee akkasuma koomantii godha. Maaliif jennaan akkam beeku na beekaa. inni kun islaa beeke akkasitti natti nu sugantii ollaa. Haayi osoo beeke dhagee. Waraanna guddote. Osmaan daa'u. Biyyattii jette walee warra hiyya hunda dararee nama hunda darareen. Haajara. Haajara wallah. Dhaabi boo. Si dhageessi. Wallahi wallahi nama wallahi maqaa kan lallabee dhagaa. Waa'ee kasi jedhe gate. La. Anima waan san hunda beekee kasi godhusan. Alhamdulillah. Laal shakli takka qabdi. Shakli akka dhala beera. Mini. Likin laala kam hordoftoota midhaan biyya isatti kan baane adara. Maaliif akka godhe beektaa akkasii gammadu jechuudhaaf aadatii sana si goone intarneetii sana si goone jechuun maaliif akka hojjaa sun nama gartee alaallee akka hin barbaanne fa'a akka alaallee ta'ee si hojjaa soodha. San fedhaani. Akkas hin jeenjaan. Haa akkas hin jeen aboo maal fedha dhiqise haadha gurbaa haadha mamad haadha Hussein haadha Adnan haadha Ali Astagfirullah. Haadha Jamaal maqaa warra gurguddaan kun. Hogguu deemtu sirriitti deemu. Hogguu waa godhu sirrii waa godhu. Namni olii jechuun mataa maraqee waa jiru. Amma gurbaan guddate. Waa takka hin godhu. Isaaf jechuun waa godhu qabdu. Hin godhuuf. Kuduraa jettee minaamin gootee. Hin godhin daandaanii amma manni hin godhin siin jaan. Usiira. Bulii akkanas si gosunnaa akkam goota. Akkanas si gosunnaa. Xalabaa taa'uu baay'isinaan jaan. Funyooritti si gosunnaa. Kee xalabaan bari nyaattee bari kee bari kalaas. Dhumatee jira. Daawwatame jechuun dhumatee jira xalabaan jechuun kee jira. Bulii immoo mana keessatti waa godhachuun dirqama. Maaliif baasa wanti kadhiin namni. Xiqqoo akkanatti jechuun shunkurtamni hin beekanii nuti waan sana osoo daawwannaa si beekne itti dhiifne maaliif yoo ciise achumarra immoo si feetu qaba mana waa godhuun waa bilcheessuun midhaan beekaa deemne. Osoo deemtu haasofni alaa jechuun dhufee beerri alaa dhufee midhaan maal taate midhaan taate wama xiqqoo xiqqoo urgaa agartee alarraa seente fa'aa jechuun takkoon ta'uu alarraa fa'aa nuti waan nama wajjin galee kophaa waan galluuf saniif nagee taane alhamdulillah rabbil aalamiin gootaa galanni haa gahu amma haadha mammat rabbi nagaan haa eegu maqaa asmarratti jechuun maqaa agartee mucaasii kana mucaasaa kana sibu baasaa fi daawwatu sanyee isinitti himne maqaa isin komantii jedhanuu keessan baafnaaf. Dhugumatti jechuun maqaa daawwattoonni baaseef qofa. San baafnaaf malee kaatii baaftee san ta'u kan hin baasee san ta'u. Sigala hin ta'u daawwattoonni baasuu qaba bas. Naasii tura amma anaa baasaaf irra wanni bu'uun ta'u. Daawwattoonni jechuun maqaa haa baasuuf. Kan daawwattoonni baaseef komantii irra barreessaadha san baafnaaf. Daawwattoota keenya jechuun asumaanuu jechuun har'a gammannee jira. Hin gammatu san? Gammatu haa gammatu sun jala. Na darbitaa hin gammatu. Gammatu nama kana laa. Hin gammatu kalaas. Daawwattoota keenya lama sanfuula maa jirtu daawwattootatti? Laa maashti. Maa gaafatu duraan kaa Hin fadhu. hin fedhu daawwattoota moo? Si. Ana moo?